Hararge mazuran isinjala. Isinjala. Sheeka baale jimalee mazuran. Ashama harka fuune akkam nagaa jirtu hordoftoonni keenya hundi keessanuu deebinee dhufnee jirra anaa fi abbaan shaati haatina shaarra waan hin taane keessa jirti haatina shaa suuta isinitti himna haatina shaarra rakkoo guddaa keessa jirti abbaan shaa kanaaf abbaan shaa qofa wajjin dhufne jechuudha arra waan tokko waliif qabna hundi keessanuu hanga dhumaatti nu dhageeffadha video kana hanga dhumaa nu dhageeffadha akkasuma immoo namoonni haaree dhuftan please subscribe godha akkasuma immoo youtube abbaan shaallee link comment jala isiniif kaaya subscribe godha abbaan shaa maal nyaataa jirtan burtukaana maali kun burtukaana maqaan isaa mata hawaasa oromoo gaafadhu mee maal jettanii hordoftoota keenyaan isin eegaa jiranii abbaan shaa baga nagaan dhuftan jedhaa jiran kunoo baga nagaan nu eedan Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ummata Oromoo addunyaa kanarratti argamtan kaafiraan jenne amma addunyaarra jirtan marti keessanuu baga jiraatanii baga jiraanne nama jiraatu wal argaa bar. Wallahi. Tanaaduuti. Aatina shaa eessa deemtee saggatta warra jettu follollee dhufaa dhaadhana shaatina. Dhukkee walirraa kaasne aadaa hojiin ajjeesee galu yoo maan naan jette bareeda. Nattu seente ani hojii dadhabee galee ciisaa jira. Assalamu alaikum ya abbaa dabale nasobdeena waliin jira tarras taanaan kale abbaa warra kiyyaa siin jedha silaale birri madala gattu waan goote wallaale di'ataatiin galta qulqullittii daale mana kiyyaan seeniin guyyaa har'aa male naan hin jettu. Ammoo har'a ammoo maal aarteeti Inni danaan jette. ilma lammaffaan si yaamte bar dabaleen si yaamte har'a ammoo ilma lama kaan gafaa dhiiste. Anillee yoo maal jedheen bareeda. Wa alaikum salaam jarjartu intala akka ganama baheen qoqoolee gala. Kijiba fulaa taanii baatee taan seenta balbal. Ayyoom narraa haftee ittiin dhugee gala moo kijiba abdii fuute olola jedheeni. Yeeta abbaatu. Siilleen arraba ajaa'ibaa kan. Maal abbaa kee jetta gurraacha shaanqilla. Amma si waraanamee naa fidaa billa. Nyaata malee maal beeytoo itti jirru zulla. Amma natti muufii ka fudhatteef dulla. Ajaaya haraqaan maal si waliin bulla. Naan jettu. Ajaa'iba qabdii waraati mashaa. Erga simaa jedheen. Intala cal'isi dhahee si gaggabsa. Dullaa kana fuudhee miilarra si cabsa. Qoddaa akka keetii tanan na arrabsa jedheen anillee qoddaa. Dhiiraa bara abbaan shaa. Maal jettee eegaseen akkasin bade ana jechafsitaan haadha dabale haadha gootaatii bar nama nashaan dhale kolfaa fi taphachuun hin jiru akka kale naan jettee loltee beekta loliin tara gaaggee jedheen beekta anillee suutuma jedhee harree san gurguree siibita shinshinii jedheen harree takka qaba harree san gurguree siibita shinshinii waan hin dubbii hin taaneef loltee nan aarsini yoo baddii qabaadhen irratti hin dhiisini jedheen akkas isiilleen akkasumatti harree san bitaaf seeti hangabayaa jira amma harree san gurguree waan qamisii bitu seeti harree manumatti dhiisee ammaa jira sebe homaa harreelleen gurgure shinshinilleen hin binne qamisiillee hin binne ajaa'iba akkasitti dhiisee akkasitti haati dabalee akkasii bollolle dhukkee walirraa kaasa na raqee dhugdi naan jette nama raqee dhuguu fakkaata haati dabalee haati na shaabara ajaa'iba qabdi bara ajaa'iba akkasii dhukkee na hafte jalatti nan beekan maal akka ta'e hin beeku osumaan abbaan shaati jedhuun maqaan kiyya isinitti deebi'ee isinitti maqaan kiyya coorana eessatti warra dhalatteettaniif boorana maaliin dhufte yoo jettan ammoo makiinaa eessa yaabbatte yoo naan jettan abdii macinaa gabbiinaa amala kiyya ammoo yoo baruuf feetan miskiina haati warra kiyyaata duraanii ammoo kaziina amma tuna shamalee haadha na jedhama kaziina meemuuna ta'a amma tun amma meemuuna haadha na shaati ati mashaa kiyya ta duraanii jaartiin na'imaa eessa jiraatte yoo jettan ammoo amma hin beeku madiinaa waasii ergitee beektii yoo naan jettan duraan makiinaa amma maan ergitu makiinaa ergite nyaatte kaasan nyaatte kaa makiinaa gurguree jira amma ergisiistee jedhan akka dhageetti akka itti dhageette taayee madiinaa irraa maallaqa ergitee makiinaa isinii bittee isin makiinaa isiitiin jaartii biraa fuusan jedhan dhugaadha dhugaadha abbaan kiyya ammoo namni maqaa abbaa kiyyaa barbaada abbaan kiyya kajiiroo
eessatti dhalate yoo jettan Harargee magaalaa Ciroo. Ammoo eessa jira yoo jettan Kaayiroo. Maal qaba yoo jettan ammoo asuma hoteela mana Shiroo. Duraawwan inni dalagee guddate ammoo Leestiroo. Listiro. Akkanatti irraa. Ijoolleen qabdaa silaatti na shaambichaa qabdaa. Qaba takka foozii amma ammoo ka jiraattu Kooriyaa. Tokko ammoo Waachaasoo. Ka jiraattu Basaasoo. Akkasiiti. Na baradhaati. Ati barnootaan cimaadhaa maal barattee naan jedhamee doktora Cooranaadha. Ijoollee walii doktor Coorana. Doktor Coorina. Doktor Coorino. Dubbat. Haadha na shaa. Haati na jaarufte. Ammoo tumamte kun. Harree si gurgureera kamiisiin mana jira. Harree kaameramaan anaatti si dhuftee. Ayyee. Akkasiiti. Haadha kiyyallee na gaafattanii turtanii. Haati xiyyettamiima. Eenyuun fakkaattee hojjetan mucatti makomanti kennitu akka na'iima. Maal jaalattee hojjetan ammoo shiita diimaa. Na'iima. Maal hojjettee hojjetan qabalee. Abbaa warra isaanii dabale. Iyyaasuu dabale dabaa. Iyyaasuu dabale. Political science. Mee baaroo irra buusaafi. Baaroo jettee. Baaroo. Amutti ni yine diyorsun. Haadha shadaatiyyaa. Amutti ni yine numara alıyordu. Haadha shadaatiyyaa. Haadha shadaatiyyaa yaa magaala colle. Shadaa fi ilmaan hedduu horre. Naratti gabiraa janajjantee akka addan godhe. Waa'ee kee yaadannaan lukkuun bari'iyya. Hinaaffaan hudduu haadha nashaatiyyaa baga taatetiyyaa. Haadha shadaatiyyaa yaa magaala buna. Osoo buna taate takkumaan si huna. Yoo si taate olee eenyu waliin bula. Umrii kiyya guutuun si wajjin tu'a. Akkas. Akasi. Akkas haadha nashaati. Qotaa nama. Bukkee irraa kaasa. Jireenya hawaasaa. Wayita maraa rakkatta waa maddaa mee jedhimoo. Kaayiroo jirra shaashoo keessa nu yaabbadha. YouTube kenna Subscribe godhaa nu jajjabeeffadha. Assalamu alaikum baharamolo. Durba nasti fuda. Jolle miskina tana subscribe kora. Miskina ndiyo. Miskina yette. Akkasi. Aya. Gara sinin nyata ni megi akkana tattani subscribe sinin ja. Wallahi. YouTube ki yeto ko subscribe goda. Gara ingod. Waggaa tokko deemi. Mee abbaana shaa ijoollee dhiiraatiif hoo maal dhaabtan ijoollee dhiiraa? Ijoollee dhiiraatiif wanni an dhaamu. Ijoollee dhiiraatiif qama'uu, sigaaraa, shiishaa saabanii qufa'uu. Akkasumallee nam tokkollee Kaayiroo kana keessa deemee Awurooppaa yoon bahu. Ajab. Yoo qamaarii aarsiin hin bahe jechuus keessa. Ayyee. Akkasii nam tokko hin bahu. Mee ayyee ijoollee shamarraniitiif hoo? Ijoollee shamarraniitiif. Bifa jijjiirrachuu, feeree fi chaapstiikii dibachuu, kan biraa qayyachuu, nama isaan jana ishechuu. Biyya Arabaa tana ta'a obboo shamarran ta'e rabbi sinaaf. Ka isaan jana ishechuu. Naa jaalalaa. Qo'ee hundamoo tokko juma. Tokko. Okay. Isaan jana tokko jana. Akkas jedhaagaa. Ayyee. Namni gariin abaarsa jechuu danda'a. Maal seetee obboleessa kiyya. Kuni abaarsa miti eebba malee. Eebba. Fardi biyyatti bu'aa takka dhabe jedhaa jiran dabalanii gaarii malee. Barataan biyyatti waa fidaan jiru xaarii malee. Kanuma laalee malee amaaf hin Dhugaa keessani. Mee ka baaroo kana mee baaroo ma jedhanii baaroo irra buusanii. Namni gariin baaroon shirkiidha. Baaroon jedhina maaliif jettan qalbiif jenna malee nu. Taphaa fi qosaa fi. Amantaa mataa fi danda'e qaban numarti kennayyuu taphummaaf jenna malee baarootti namni amanee wanni jedhan jiru. Assalamu alaikum baharamolo. Durba natti fuudha godhamolo. Akka rakkataan Kaayiroo jaartiin qabne jala bulu. Abboo dhugaa. Akkasii haqiiqa. Jajaan kennita. Sadaqaa goota jaartii kunan fuutee rabbi. Mee waa'ee ijaazaarra. Waa'ee ijaazaarra.
Assalamu alaikum baharakeya. Ayyee. Ergate santate jerontiya nyadetin kufe ya yokeya. Assalamu alaikum baharamolo. Duramure karni lama muru nagatan jedele shukuru. Wayo. Assalamu alaikum baharamolo. Akkana. Duramure karni lama muru nagatan jedele shukuru. Agisni. Assalamu alaikum ababiya. Iya. Shekabale. Assalamu alaikum ababiya. Erga kairo tate te sontiya sofaragati sedrekiya. Ayyee. Akkana. Assalamu alaikum abba mala. Amala. Shekabale. Assalamu alaikum abba mala. Wani gantu lalte na dafartu $1 kisi tanagala. Yala. Jineenuun jirtu bargaru. Jineenuun jirtu. $1 mali takkaan qaban biyya tana. Ayyee. Euro si fi wayo. Ye. Qoda. Lama magartuudhaan qodaa jettanii uummanni waliif fitu komantii jalatti jiddumaa ba'ee tareen fotoo si wajjin kaana maalaan jedhan komantii jalatti. Na akkasiitii yuutuubii keenya sabiskiraayib godhan jajjabeessa yaa jamaa. Haguma yoomitti himnaan Oromoo takkuma. Yaa hayyuu jedha yuutuubii isaa bara. Yaa hayyuu. Liinkii kee jala kaayi. Liinkii kun komantii jala isiniif kaaya. Yaa hayyuu jedha yoo inni komantii illee barreesse yaa hayyuu gajjira sun kaisaati. Suuraa isaanii illee akkanumatti jira kun achirratti. Abbaan shaati. Abbaan shaati haadha shaa suuraan biran jiru. Haadha shaan jiru. Sabiskiraayib godhaa ishii kaameraa bitee suuraa kaasu. Sabiskiraayib godhaa nu guddisa. Komantii jalatti irra deddeebiin maal akka jaarsa hiyyanaa jajjabeessa itti. Akkasitti komantii jalatti arganis. Biyyatti waliin turre. Biyyatti jaalallee. Jaartii biyyaa deeta. Ajab. Bakka isin jirtu wallaalee yoom. Walla. Siif gaafannaa. Rakkoo galatoomeeti. Madiina diigodda. Madiinaa jirti. Madiinaa isaati takka Makka jirti takka. Madiinaa yoom. Meeja ingiliin afeerii meewwan. Madiinaa sun birrii na ergitu. Sakaccaanatti yaa sakaccaana. Ergitu. Butaa kuduraadhaa. Kuduraa muduraati. Madiinaa jirtu birrii ergitu. Ajab. Gaafa biyya kana dhufa beektaa Masrii wahiin argeen arrabsee. Maal naan jedhe sana? Majnuuna si jedhe. Majnuuna naan jedhe arabiffaan arabiffa kana maaliif beekare? Walaloo jedheef ka baaroo ishee kana usee. Yahyuun gara Masrii bahee araba gallaale. Laale. Haazaa majnuun jedhe arabni naan lole. Lole. Osoo majnuun ta'een kaayiroon dhufu. Ndofu. Biyya tiyya sehe Takeessa golofu. Biyya sheekaa sehe Takeessa golofu. Osoo majnuun ta'ee biyya tanan dhufu. Baalee Oromiyaa tiyya sehe takeessa golofu. Baalee tiyya sehe takeessa golofu. Biyya sheekaa sehe takeessa golofu. Akkana. Harargee mazuraan isin jala. Isin jala. Sheeka Baalee Jimallee mazuraan isin jala. Isin jala shawaallee. Sheeka kiyya shawaallee mazuraan Isin jala. Arsiillee mazuraan. Isin jala. Oromiyaa martuu mazuraan isin jala. Akka kiyyan beeytanii sheeka silkii kiyya kaasa hin bilbila. Ahaa. Silkii kiyya kaasa. Bilbila. Takka. Gama sinaa qabaddu abdi. Magartuulleen gama naansi qabadda rabbi jira shalalaatti tabadda. Tabadda. Wayyo. Akkana Abdii Muktaar Abdiin da magartuun kunillee bar maqaan duraa kunillee firraanfatamne. Abdiin da magartuun kunillee dhiheenyatti akka kuma 100 guutuu dafaa jedhiin ka abbaan isaa kiyyaa'u. Wallahi waan caafuu dhoonna. Waan caafuu duuba kana kenna. Magartuu waliin fotoo isinii kaasee poosti isinii godha. Lafaatti 100 guutaa sabiskiraayibii. 100 guutaa. Goma 100 guutaa maal ismatu isuma eegaa jirraani. Inshallah guutam. Baalee tiyya see takeessa golofu biyya sheekaa see takeessa golofu lakkaa biyya Oromaa jira. Biyya Ormaa jira. Assalaamu alaikum ya abbaa bahaa seensa.
Mushurraa bishaan keessa mee umrii nu dheeressa. Kasiitiin umriin waa dheeressu rabbiin. Amiin. Lamini. Lamin hin jenne amiin. Jedhaa amiin tun bareeda. Akkasii daawwattoota keenyaarra akkanumaan seenne qophii malee akkanumaan. Isinuma taphachiisu taphachumaaf nullee nu wajjin taphachaa nu dabbareetii dhufne nullee nu wajjin taphadhaa jechuuf dhufne tokkoffaa immoo yuutuubii magartuu fi abdii anda magartuu sabiskiraayibii 100 yeroo gaba warri laalu baran kana ajaa'ibaan yuutuubii nama 500 oltu laala osoo 500 kun sabiskiraayib godhe oromooti amma 90 ga'e 90 irra jira 10 nu waabe 100 ga'u. Egaa sintan ittiin kafaltanii. Namni haaree taatan. Haara warri taatan. Namoonni afaan keenya kana dhageettan. Galtu qaa subscribe godha. Amaariffallee warri dhageettan subscribe godha. Akkasuma namoonni afaan keenya dhageenye baay'inaan subscribe godhuudhaaf itti ulfaata afaan kan beeku jedhanii. Garuu namoonni afaan Oromoo dhageettan afaan keenya kan dhageettan afaan Oromoo kan beektan kan afaan keenyaan walii gallu kan Oromoo taatan subscribe godha galtu qaa. Ati warqii fudhachuu fi subscribe san biran dabrina. Waancaa fudhachuu edda zamooni. Waancaa san dammoo akka waliin fuun. Waancaa san qabu. Anillee doolaara kumaasii kennina naan jedhe yuutuubii yoo meeqa seente sin. Dafaatti nageessaa yuutuubii. Yoo miliyoona seenu jedhu. Dafaatti yuutuubii keenyaa guddisaa. Yaa uummata Oromoo. Yaa uummata bal'aa. Dafaatti akkasitti. YouTube abbaan isaa amma 500 moo akkasirra jira subscribing. Waytaan hirriibaa ka'u jecha. 3,000 kaseene bicha argamu. Inshallah. Manni kun maraqqanii subscribe akka godhu abdii qaba. Maraqqana fataa jedhaati maraqqanaati. Haadha magartuu haadha nashaallee finne dhufna bor. Har'a gabayaa deemee harree wayii gurguradhee qamisii si bita jedheeni. Qamisii tokkollee hin binnee farra illee gabayaan haa ba'u diddee. Nasha waddee deebitee harreeyyuun dhabee wal argine jedheeni galgala. Bor qamisii bitee fi magartuudha. Haadha nashaatiif. Haadha nashaatiif. Maali magartuu gisee jee maali barkitu. Laala. Maal jettati? Taayisaa haadha nashaatiif yaartuu fi magartuun. Taayisaa haadha nashaatiif. Yaati. Haati nashaati yaa namni osoo argee bara. Isaame. Finni gaafa fide ammoo. Gaafa fide aan subscribe akka nan goone. Chiikonni. Gaafa ati haadha nashaatiif fidde. Googeetti takka koomantii kee jalatti jaalalli irraa naqabeera kama dhugaa. Eenyu maqaan? Maqaa isii nuun beekti itti himeera. Koomantii jalatti jaalalli si qabe. Yuutuubii kee jalatti jaalalli irraa naqabeera. Natti fuudha. Durbanatti fuudha takka mulu qara kudhan. Takka mulu. Takka mulu. Akkuma anummaan qofti jala bulu. Nama biraatti hin dhiisu. Akkasi dhageesse gantal. Koomantii isiin naa kennitu. Yeroo maraa qalbii akkana na godha. Lafa hafaa osoo karaa deemu. Jaalalli irraa naqabeera. Koomantii akkasii naan kennin akka diingataa karaa makiina irratti lafa dhaaya. Koomantii akkasii sun gaarii miti. Na miidha siya lamaa miidhama. Anis namoonni hedduun gaafii tokko tokko na gaafattee jirtan abdii jaartii lammaffaa fuudhuuf yaada hin qabdu kanaan jedhan hedduu jira. Viidiyoodhaan Deebitaa deebii. dhiyeenyatti isinitti hima. Waan san anis itti yaadu jira dhiyeenya na eegaa. Maali himtaa? Usun jala. Oda. Qoda. Oi, isin kana dhibee haasawaa kana irraa mura. Daqiiqaa kana maalirraa waraabde? Us. Oda. Qoda. Asko. Daa waraasidiin jawraa. Abbo. Akkasii. Wal argaan qilinxoo. Wal argaan qilinxoodha. Guyyaa har'aa kanumaan isiniif dhufne nutis teenneeti moodela yoo dhabne akkanuma viidiyoo waraabne jechuudha. Kanaafuu yeroo itti aanutti qophii itti aanu walitti deebina hangasiif nagaa nuuf ta'a kan dhumaa waan qabduuf jiraate asumaan dabarsi. Guyyaa borii diraamaa bareedaa qabannee isinii dhufna. Ammaaf kanumatti bashannana bor diraamaa ajaa'ibaa hojii jira. Waytaan hirriibaa qabu yuutuubii kee yaayyuu sabskraabii yoo 3,000 seenin. Wal argaan ta'een Asmara. Asmara. Chiikonni jala jirtu martuu waraanaaf ittiin beekan. Chiikonni dhiirri immoo goddanyootatti baay'inaan akkasii jala jira. Shamarran ta'an hin beeknillee ta'anii beekullee gara laaftuudha.
subscribe godha rabbi jedha yaa jamaa maal taatan jira Agar biyya ayi. maal ture gana madabara afadhee akka birritti isin kadhadha gabbee bakka asuma walitti himna social media man Ayan. Kanaafuu dhageettan ka abbaan shawaan sin jiran dhaamsa abbaan shaa. Mudannoo. itti dheeressina jaa hawaasa kanatti Himi. Kadaamitu waa makaan illee kaan Mamaddu waa makaan Maddaamii waa rakkoodha Ka Mamaddu yaa maqaan Madami yaa. wal beekurra walii beeku wayya hawaasa Oromoo kanatti qullee mufachiisuun hin ta'u Dhugaa. gizooyi osoo karaa deemu magaa haati nasha boorsaa birrii waliin gattee boorsaa san suquuf duuba deebi'e osoo deemu natti halkanaa kararratti haadha nashaatti bilbilee har'a galaan jiru deemu jettii bareedduu wayii argee si aateree gubbaadhaa walitti argum jettiin hin bareeddi os seenee maqaan kee eenyu naan jetti yoo ani kushiinaa keessa lalu haati paastaa dalagaa jirti beektaa haati paastaa dalagaa jirti kushiinaa keessa achitti ilaalu haati na argitee mucattiillee na argitee mucattiidhaan maqaan kee eenyu naan jennaan paastaa jedhan haadhaan ammoo Mahammad jedhan abbaadhaan illee Mahammad jedhan paastaa nyaannee rabbiin nu bulchaa bulinaan jedhanii bule Manni karaa biitii bulisi jira. bulinaan jedhanii kilaasiin isii adda kilaasiin kiyya kanaa kennan adda walitti garagalaa abbaa faatu seenanii rafan maqaan warri na beekuun haadhaaf abbaan Mahammad. Ka isin teessi beeku na paastaa. beektuun paastaa wanni iraanni galgala san nyaatamullee paastaa paastaa naa kennanii namni martuun paastaa nyaatee anillee paastaa nyaadhee kilaasiitti seenee bitaan cufadhu warri martuu rafee beektaa jettiin itti dhaquu hin dhaqu qalbiin lamaantu wal lolti boksiidha taasii waliin lollaa natti dhagaadhee qalbii kilaasii dhiisee dhaqee battaan dhaqu mucattiin ciisaa jirti birdilibsi majala seenee yoo an qabe jette abbaan maali mucatti halkanii maayyita jennaan badee paastaan na qabenna maa guddiftee nyaatte qabe Paastaa nyaatuma san saanisaan. paastaa nyaata se'anii Paastaa abaarsaa qabeesi. argiya paastaa Simaa qabeen. akkasiiti qacaan walitti deebina Walitti deebinaa inshaallee ammaaf asumarratti dhaabna. diraamaalee hangadhii sulaalaan jirtanii yuutuubii kee subscribe godha nama bira haga waa laalan namoonni baay'een dammoo komantii jalatti abbaan nashaa yuutuubii mataa isaan qabaan ka mataatti miti ka miilaatuun qabaa subscribe naa godha Yaa YouTube jedha yaa hayyuudha amma yaa hayyoo jettan komantii jalatti ni argata linkii isaa. linkii jalqaba isinii kaayee abdiin achi gattu qaate subscribe godha kana booda walitti lammata waan subscribe akka hin dubbanne kana waan cufaa bakka Akkasuma immoo namoonni hedduun komantii irratti abdii rifeensa kana ciradhu naan jettan kunoo ciradhee jiraadha. Akkanatti ciradhee fararrazee isinii dhufe. Mashallah mabruuk aleek Amaata shukran. Allah barik. Ciradhee jira. Kanaafuu galatoomaa hundi keessanuu nagaa nuuf ta'a baay'ee yerootti aanutti walitti deebinaa hundi keessanuu hanga deebinuuf hanga amma gadhiifnee yookaan galgala irratti viidiyoo biraatis ni deebuu dandeenya. Hangasiif nagaa nuuf tura. Bye. Subscribe gochuun irraanfatiin hangasi. ciao Ciao. bye